Anna imaamni maata al-imaamu fakhtafa al-mu'adhdhin. Imaamtichi duunaan mu'adhdhinni dhokate. Nabi Muhammad duniyaa irraa deemnaan sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu wa ardaa. Gaafa Nabi Muhammad deeman duniyaa irraa, yaa Abaa Bakri jedheen, ati Rabbiif na biliseessite moo ofiif na biliseessite jedheen. Rabbiif si biliseesse jennaan, erga akkas ta'e na hayyami, anarra booda nama tokkollee adhaanuu hin danda'u Nabi Muhammadiin booda. Madiinaa keessallee Nabi Muhammad eega deeman taa'uu hin danda'u, na hayyami, hin deema jedheen. Abaa Bakriin dide, ani dulloome. Hin argitaa umrii kiyya, hin argitaa qaama kiyya, akkami gadhiiftee deemte Madiinaa rasuula kiyya jedhe. Abaa Bakri Siddiiq. Walaakin Bilaal hin didee, gaala isaa fe'atee, meeshaa isaa qabatee, ijoollee isaa, jaartii isaa fudhatee, faqaadara ila Shaam, gara Shaam, ardii Halab jedha warri seenaa gariin, ardii Halabitti godaane Bilaal ibn Rabaah. Achitti gale Bilaal. Achi booda waggaa 60 akkas umriin isaa walii gala. Gaaf tokko qofa Madiinaa Nabi Muhammad ziyaaruu dhufe jedhan. Sababni inni ittiin ziyaare, akka Imaamu Dhahabiin Siyaru A'laami Nubalaa keessa kaahan, gaaf tokko Bilaal rafee manaamaan Nabi Muhammadiin argee jedhan Bilaal. Rasuula Rabbii manaamaan argee, yaa Bilaal, maa haadha aljafaa, yaa Bilaal, maali gogiinsi kun, maa nurraa goggooyte jedheen Rasuulli. Maa dhuftee nan ziyaarre jedhanii manaamaan. Fafazi'a Bilaal, Bilaal rifatee ribaa utaale. Wayituma san meeshaa isaa qabatee, bishaan isaa qicatee, gaala yaabbatee gara Madiinaa Nabi Muhammad dhaqe jedhan. Ji'a tokko deemee Madiinaa Rasuula Rabbii seene sallallahu alaihi wasallam. Gaafsan gadaa Umar ibn al-Khattaab keessa isa arginaan nu adhaani jedhanii, Nabi Muhammadii yaadannaa dhufee awwala Rasuula Rabbii ziyaaree salaama irratti qara'ee, saahiba isaanii mana Aishaa keessa jiru Rasuula Rabbii wajjin awwaalame Abaa Bakriin bira dhaqee isallee rahmata irratti buusee, nu adhaanimee adhaana gadaa Nabi Muhammad san jedhanii. Hin danda'u, na dhiisaa jedhe, dulloome gaafa kana Bilaal, umriin isaallee deeme, arriin irraan gargale, arrii takkaa hinnaa ittiin dibu jedhan, arriin isaa adi. Arriin adiidha, fuulli isaa immoo shadiid qal'aadhallee jedhan, qaamni isaa akka malee qal'ate jedhan Bilaal. Boqoon isaan tun keessatti achi lixxuudha jedhan, huqqataadha. Bilaal ibn Rabaah. Adhaani jennaan eega sahabaan kadhatte ol bahi jedhan adhaanu. Wayita inni Allahu akbar, Allahu akbar jedhu. Akkuma inni takbiiraa jalqabaa jedhe kanaan ummanni guutuu Nabi Muhammad yaadate jedhan, fartajjatil Madiina. Lam tura Madiinaan akka Rasuuli Rabbii duniyaarraa deemanii haga gaafsan sochoote jechuun boohichaan. Haga gaafa inni dhufee adhaane boohichaan Madiinaan sochoote, gaafsan gaafa akkaasii sochoote hin qabdu jedhan. Adhaane waliigalatti Bilaal radiyallahu anhu wa ardaah ba'ada sanii gaadara al-Madiinaa, Madiinaa deemee biyya Shaamiin magaalaa Halabitti deebi'ee Baabu Sagiir ganda jedhamtu har'allee bakkuma saniin beekamti. Waggaa 63, warri seenaa garii waggaa 70 jedha. Dhukkubsatee firaasha irra ciisee Bilaal ibn Rabaah firaasha du'aa qabatee, jaartiin bira teettee yaa gadda koo siin adda bahe jennaan, akkas hin jedhin, nalqa al-ahibba gadan, nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbaa jedhe. Akkas hin jedhin jedheen. Lafti tun bariinaan bor Nabi Muhammadii wal argaa, Muhammadii fi saahibban isaaniitti wal argaa jedhe Bilaal. Ba'ada sani Bilaal ibn Rabah duniyarraa deeme. Bilaaliin sun seenaa nu keessatti hodhee, seenaa nu keessa kaahee, gatii maalummaa duniyaa tana gubbaa jiraannuuf shi'aara keenya, loogoo Habashaa, loogoo seenaa keenya, waan nuti ittiin dhaadannu, ittiin dubbannu, namni ittiin dhaadatan seenaa sani. Seenaa nama jahannam jira moo jannata jiruudhaan dhaadatu osoo hin taane, nama jannata jiraachuu isaa Nabi Muhammad nu himan saniin dhaadanna. Dhaadannoon keenya seenaa kana eenyu nuun gahu? Bilaal ibn Rabah. Biyya teenya keessa namni Bilaal nu gahu hin jiru. Garuu biyya guddittii seenaan Itoophiyaan isiin beekamtu keessaa Bilaal addabaabaayii maqaa isiitiin waamamu, maqaa isaatiin waamamu dhabuun, karaan tokko, shaari'ni bareedaan tokko, karaan guddichi tokko maqaa Bilaal ibn Rabah jedhu dhabuun faafa seenaati. Maqaa bataskaan adda addaatiin Finfinneen guutte, silaa addabaabaayii Bilaal jiraate wanni badulleen jiru. Har'a Itoophiyaan seenaawwan gurguddaa addunyaan ittiin beektu keessaa tokko Bilaal ibn Rabah. Kanarra dhaabbannee guyyaa har'aa saahibni kiyya, namni jabaan, bilchaataan, mi'aawaan. Nama amalli isaa nama tokko hin quuqne, ka dhugatti Rabbiif jecha wal qabne, Rabbiif jecha jaallannu, obboleessi kiyya Imraan Xaahir laffaatii laffa'ee fidee, laffaatii tanarraa qeebalaa jedhe fidee. Ni qeebaltu moo ni didduun waan asii achi dalagamuu taa'u, asii achi jedha warri Arsii, warri Jimmaa siichi jedhaami. Waan siichi dalagamuu taa'u asumarra teenyee waliin ilaaluu teenyaa hagam tokko jechuun. Asin durallee waan adda addaa eebbisaatuma turtanii, simataatuma turtanii, ni'imaa kaleessa isin gootan, harka keessan diriiraa, harka keessan jiidhaa san nu harkaa qusattanii hin beektanii takkaa isin gaafanne. Har ammoo warra isa faana hiriiruu taa'u jira dhaloota keessa. Isarraa fakkeenya fudhatuu taa'u. Hagam tokko har'a isa qeebaltanirra laalee ka dhufuu taa'u qabna ilmaan keessaa. Kanaaf har'a akkamitti akka simattan silaafuu jalqabbiidha. Wanti jalqabbiin gufatullee mala, bilchaatullee mala, gubatullee mala. أول فطيرة لا تنجح jetti Arabni, qixxaan jalqabaa gaaf garii hin gubata jedhan. Eelee awalan dubartiin amma ibidda maali qibaabatti buddeena buuftu, buddeenni jalqabaa numa gubata jedhan yeroo tokko tokko. Gubatu osoo hin taane, ibidda bareeda yoo kenneefi, eeleen yoo ibidda bareeda jalaan argatte qixxaa bareedaa baafti waan ta'eefi, guyyaa har'aa irree taaneefi, hamilee taaneefi, mul'ata fuulduraa taaneefi, riqicha bor ammallee inni irra ejjatee karaa amna fagoo inni deemuu danda'u hamilee taataniifi, akka guyyaa har'aa seenaa dalagdan isin jennaa. Ulfaadha, galatoomaa. Dhiifamallee naa godha, haasaa isinit dheeressee turee dhufee sanuu haasaa dheeraallee isinirraa. Ulfaadha, galatoomaa, assalaam. Wallahi, ustaaz, wayin isinin ja'a. Ani tokkoffaa wannan isinin ja'u isinis ni beektan, isinitti illee himadhe kana duralleedha. Allah biyya waddoo taannu isinillee jee irran isinii deebi'a arrallee Rabbi jechan si jaalladha. Wanni Rabbi jecha si jaalladhu guddaan tokko, anammaan seenaa Bilaal hin dhaggeeffanne. Bilaali wajjinin ture. Sigale. Xiqqoo malee Bilaali wajjinin ture. Yaani akka waan Bilaal kun gartee amma na bira jiru, ammas gaa ani isin hundarra beeytaatti dhihoodha asii. Ganda isaanii keessa jirra. Ollaa isaanii jirra. Ollaa gartee isaan duraan keessatti seenaa dabarsan jecha, bakka itti awwaalaman osoo hin ta'in. Wallaahi, dila ati himtu kana akka jirutti ni yaadattaa miti, gaafa wajjin ziyaaraa seenne san, dhiyoo tana gaafa dhuftan san. Santu na dura dhufuu ture an. Bilaal radiyallahu anhu isaa dirree san keessa olii gad naanna'u. Isaa ergamaa Rabbiitii wajji alayhi salaatu wassalaam achi keessa deddeemu. Isaa dhufee nabii Rabbiititti dubbatuun tasawwura godhaa ture sammuu tiyya keessatti jecha. Seenaa ati ni himtaa miti, nama jiraachifta seenaa san keessa. Rabbi siif haa dabalu. Ammallee Rabbi gartee mi'aa afaan keetii kana, mi'aa dubbii keetii kana ammallee Rabbi siif haa dabalu. Nama kaatimaan isaatillee bareedee, hojiin isaa cufti barbaada fuula Rahmaaniif tahee, Bilaal amma seenaa isaa nu jiraachifte kanaa waliin nama boru yaa ilma kiyya, yaa abbaa kiyya je'ee walitti maramu, nama wal arguudhaa taa'u Rabbi si haa taasisu. Eegan kana du'aa'ii je'ee booda, obboleeyyan keenya warra gartee akkaawuntii obboleessa keenya Ustaaz Imraan irra taa'uudhatti jiran, Muhammad Aljaziiraa adda nu qooda egaa, adda isinii qoonna jettanii nu fiddanii miire, adda isinii qoonna jettan, albama keessaa nashiidaa takka takka isinii kannina jettan. Wallahi jarjaruutti hin jira ustaaz Mu'aaz, wallahi na of golcha, afaan irratti dubbii isin qabaa jiraati. Maasha Allah, ustaaz Ibsaan jechuudha. Isinis iftariifii jirtu. Carraadha kuni, by the way. Rabbiin kun ilma namaa kanaaf gaafuma addunyaa kanarratti kaa'u waa hundayyuu jechuudha. Ilmiidhaanis akkuma sana ammoo jechoota isaanii kanas jechuudha gurra namaatti mi'eessee namootaaf waa hedduu jechuudha gammachuu uumee jechuun carroomuudha. Maashaallah, ustaaz Ibsaa, ammas Rabbii beekumsa keessan dabalee isiniif haa kennu. Akkuma kana ammoo nama diin kana jechuudha babal'isu Rabbii isin haa godhu, galatoomaan isiniin jedha. Kanumaaf hin xiqqoo namoota hedduu jechuudha. Miira isaanii kana touch godhee namoota as keessa jirullee dabalatee jechuudha. Wanti seenaa Bilaal kaasamee jedhamee, obboleewwan keenya tarii kanneen reefu dhufaa jirtan yoo jiraattanii jettan, seenaa sahabaa Bilaal ibnu Rabah jechuudha. Ahadun Ahad albama jedhuun jechuudha. Albamni kun singleiiwwan saddeet, single jechuun nashiidaa tokko jechuudha, obboleewwan kiyya. Single yeroo jedhamu isa jaala isa kan dargaggummaa waan akkasiitii miti. Namni akkaataa waa itti fahamutu rakkoodha. Afaan kun afaan Ingiliffaa waan taateef single kan baaqee tokko jechuudha. Baaqee tokko jechuudha. Amma jechuudha kallattiin sagantaa eegallaa. Asiyaanis hin dubbanne, maybe አሲያ ቅድምም ስላላወራሽ ይህንን አጋጣሚ ሴት ስለሆንኩኝ እድል ነፈጋችሁኝ ብለሽ ደግሞ ቅር እንዳትይብን እህታችን፣ የምትይው ነገር ካለ ትንሽ አጭር ሰዓት እንሰጣለን። ምክንያቱም በጣም ብዙ ሰዓታችን እየሄደ ስለሆነ ነገሩን እናጧጥፈዋለን። ኡስታዝ ibsaachiin kaasini mu'as Ustaaz Ibsaa erga boodarra dhufanii akkasitti jechuudha sagantaa kana xumura irratti mul'atanii jedhanii achuma haa ta'anu. Ustaaz Ibsaan achirruma haa ta'anu. Abu Mu'aaz hin dubbanne, Abu Mu'aaz kun tarii daandiirra deemaa jiru akkan. Hayyee, Ustaaz Ibsaa. Ifama Imraan Xaahir as fidi. Namni giftiin guyyaa har'aa hundi giftii Ustaaz Imraan Xaahir. Namni ergitan giftii, warri ergitan hundi keessan giftii Ustaaz Imraan Xaahir malee guyyaan har'aa guyyaa keenyaa miti abadan. Akkasii. Sunis dhugaadha. Osoo ni beeku, ni beeku, jaalala misirroo dura jedhanii. جزاكم الله خيرا إن شاء الله. الله يبارك فيكم. Hayyee, kallattiidhaan amma sagantaan kan eegalu ta'a, obboleewwan keenya. Amma jechuudha Ustaaz Ibsaan jechuudha, tiimii Ustaaz Ibsaa nashiidaa kana tokkoon isaa jechuudha nu dhaggeessisuudhaaf singleiiwwan saddeet jirannu albama Ahadun Ahad jedhu kan Ustaaz Munaashid Imraan Xaahiriin dhiyaate jechuudha. Kallattiidhaan rasaasa isaa nyaachifatee kallattii irra jira. Sagantaa kana jechuudha akka caalbaasiitti tiimii Ustaaz Ibsaa Hasan jechuudha. Qarshii hanganaan nashiidaa kana nuu banaanii dhaggeeffannaa jettu kallattiidhaan qophaa'ee si deeggachaa jira jechuudha. Itti fufaa. Guestii bakka tokko duwwaa nu nuuf gootu Ustaaz Mu'aaz. Tiimiin isaanii jechuudha. Tokko tokko namoonni barreeffattu, yoo fakkeenyaaf keessaan contactii walii qabaatanii jettan jechuudha walii wajjin mari'attanii.